Asham, harka fuune ka bajamo hordoftoota video kana hundi keessan baganagaadhaan dhuftan anishimeedha shimeemaan video kana keessatti bitcoiniin akkamitti gara mallaqaatti jijjiiramee laallama bitcoiniin isin harka keessanirraa qabdan kun kara mallaqaatti akkamitti jijjiiramee laallama gaafii jedhu isinii deebisaa deebiinsaa baay'ee salphaadha. Egaa kabajama hordoftoota video keenyaa hanga xumuraatti nu wajjin ta'a video har'aa keessatti jechuudha. Application internet malee hojjetu kan calculate isinii godhu bitcoinii gara mallaqaatti yuurootti birriiwwan addunyaa kanaa birri Itoophiyaatti kan barbaadanitti jijjiirtanii kan ittiin laallattan haala itti fayyadama isaa isinitti agarsiisa. Applicationichas kallattiidhaan liinkii isaa video kana wajjin isiniif hin kaa'a tuqxanii dhaqxanii daawunlood godhatanii itti fayyadamtu jechuudha. Egaa kabajamoo hordoftoota viidiyoo kanaa yeroo ammaa kana bitcoiniin qoosaadhaan ala ta'ee jira. Namoonni baay'een walitti qabachaa jiru. Bitcoiniin maal akka ta'e hubatanii jiru. Isinis hanga ammaa waa'ee bitcoinii hin beektan yoo ta'e viidiyoo qopheessinee jirra. Yeroo baay'ee barruudhaan himaa jirra. Baradhaa itti fayyadama. Kabajamtoota hordoftoota viidiyoo keenyaa kan hanga ammaa kabajaadhaan obsaan nu dhaggeeffatanii waa'ee bitcoinii nurraa baratan immoo jechuudha. Bitcoinii walitti qabachaa akka jirtan argaa jirra jechuudha. Bitcoinii walitti qabatan kana garuu gatiinsaa meeqa akka ta'e har'ammoo ni argitu. Kana booda nama birootti ni agarsiistu jechuudha. Viidiyoon keenya yoo isinitti tole hanga xumuraatti ilaalati sheer godha. Waan hin taane sheer hin godhina. Viidiyoon keenya yoo isin fayyade qofa sheer godha. Ana waliin ta'a. Egaa kabajamoo hordoftoota viidiyoo kanaa hundi keessan applikeeshiniin ani har'aa isinitti agarsiisu isa kana jechuudha. Applikeeshinoonni kana fakkaatan hedduutu jira. Akka hin dogongorre jechuudha kallattiidhaan. Liinkii viidiyoo kana wajjin isiniif kaa'e tuqaatii daawunlood godhadhaan isiniin jedha. Egaa applikeeshiniin kun faayidaan isaa jechuudha. Bitcoinii nuti qabnu gara birriitti jijjiiree nutti agarsiisa yookiin gara qarshiiwwan biyyoota addunyaa kanaa kan garaagaraatitti jijjiiree bitcoiniin keenya gatiin isaa meeqa akka ta'e nutti agarsiisa jechuudha. Kana qofaa miti. Qarshiiwwan biyyoota adda addaatis sharafni isaanii karaa baankiitiin meeqaan akka sharafamu isinitti agarsiisa jechuudha. Haa ta'u malee qarshiin Itoophiyaa asirratti kan mul'atu jechuudha karaa baankiitiin baankiiwwan Itoophiyaa. Kallattiidhaan applikeeshinii kana wajjin hin hojjetanii hojimaata mataa isaaniitiin waan hojjetaniif tilmaamni isaanii walitti hin galu jechuudha. Kuni kan world wide jechuudha. Akkuma addunyaatti kan karaa sirriitiin sharafuudha jechuudha. Biyyoonni biroo kanaan ni fayyadamu. So haala itti fayyadama isaama isinitti agarsiisa. Waan baay'eedhaaf isin fayyada applikeeshinii kana qabaachuu qabdu jechuudha. Egaa jalqaba irratti applikeeshinicha ni bantu. Applikeeshiniin kun hojjechuudhaaf interneetii isin hin barbaachisu. Bilbilli keessan offline yoo ta'e hojjechuu ni danda'a jechuudha yookiin bakka interneetiin hin jirretti isiniif hojjechuu ni danda'a jechuudha. Amma yeroo akkanatti bantan haala kanaan argattu. Okay, amma fakkeenyaaf yuuroon tokko doolaara meeqa akka ta'e nutti agarsiisa. Kuni yuuroodha, kuni doolaara jechuudha. Yuuroon tokko doolaara meeqa akka ta'e baruu yoo barbaanne kun asitti tokko barreessinaafi kunoo yuuroon tokko hangana ta'a, doolaara hangana ta'a jechuudha. Amma kan barbaanne nu bitcoinii sharafuu barbaanne, bitcoinii gatiisaa baruu barbaanne haa jennu. Okay, as tuqnaa, asirra ni tuqxu suuraa kanaa yookiin loogoo kanarra. As keessaa bitcoiniin jalqaba irratti jira. Yoo as keessaa jalqaba irratti akka tasaa bilbila keessan irratti yeroo dhufu yoo jalqaba irra hin jiraatiin as keessatti bitcoin jedhaatii barreessa. Bitcoin jettanii yoo barreessitan kunoo akkanatti isiniif dhufaa. Bitcoiniin immoo isa kana bitcoin cash osoo hin ta'in bitcoiniin namoonni baay'een amma funaannachaa jiran walitti qabachaa jiran isa kana gadi tuqxu. Yeroo kana bitcoinichi asitti isinii dhufaa. Kun doolaaratti jechuudha. Amma kabajamtoota akkuma argitan doolaaratti bitcoiniin tokko doolaara 51 fi hagana jechuudha amma yeroo kanatti jechuudha. So isa kana qarshii biyya barbaadanitti jijjiiruu ni dandeessu. Fakkeenyaaf qarshii Itoophiyaatti jijjiiruun isinitti agarsiisa. As keessa ni dhufna. Qarshii Itoophiyaa kun Itoophiyaan birr jedha. Yoo asii dhabdan asitti Itoophiyaan birr jettanii barreessitu isinii dhufa jechuudha. Okay, Itoophiyaan birr qarshii Itoophiyaatti yoo jijjiirre asitti bitcoiniin tokko jechuudha. Birri Itoophiyaa 2,104,994 fi hangana ta'a jechuudha kabajamtoota. So amma bitcoiniin isin qabdan meeqa? Bitcoinii harka keessanirra jiru, bitcoinii hangamaa walitti qabattan, birri Itoophiyaatiin wal bira qabamee yoo laallamu meeqa akka ta'e baruu yoo barbaadan akkam gootu? Iddoo kana tuqxu, as ni tuqxu, duwwaa gootu ni balleessitu jechuudha. Yeroo as tuqxanis ni badaa. Kanaafuu duwwaa jettanii barreessitu. Fakkeenyaaf namoonni baay'een bitcoinii tokko guutuun qabdanii qabxii jettanii lakkoofsa qabdan san barreessitu. Fakkeenyaaf akkana ta'e bitcoiniin keessan 500 yoo ta'e yookiin akkana lakkoofsa wayii yoo ta'e jechuudha. Dijitiin bitcoinii keessanii akkana yoo ta'e fakkeenyaaf qarshiin isin qabdan asitti ba'a jechuudha. Okay, amma bitcoinii hangana yoo qabaatan qarshiin isin qabdan hangana ta'a jechuudha. Adada duwwaan kun asii qaadeemuun gatiin keessan dabalaa deema jechuudha. Fakkeenyaaf
amma kana si kee duwa qabti duwa tok jedhe kana ti on barrese kuno gara qarshi kuma digdame afri ta yechuda duwa qabti duwa tok re yo san yechuda duwan asin jiru kun tiqacha yo de mi akasta yechuda so amma duwa qabti duwa qabti tok yo qabata fakenya lakko si gara nan jiru hanga fidya tawu hanga yo qabatan nanno qarshi kuma dibbalama kuma furta mi sagali ta yechuda oso duwan tu lakko satin jijiramin hanga na ta yechuda kabajamto ta so Bitcoin ini nama baik itu funan na chargera akan itu garu gati sa bekun dan desa ni. Karena online ini senta ni lalu ni dan desu. Hatta umalai salumat aplikasi ni kana download gula tani. Taja jele gara gara aplikasi ni kana rati arga cuni dan desu. Okay, umur rati wan toko ni sini tagar sisa. Ega fakenya f dollar gara beri Ethiopia timik ana kasharaf amajru. Yo baru barban ni. Asni tuktu USD. USD yo asid abdan as kesa tibar restu cura. USD ni tukna. Asyik dolar asyik beri harga guna ibu dah asyik na, toko je nani, difam, beksi satu rupiah, toko je nani, dolar itu toko, nanuk arsip Ethiopia afurta misal detif kapti segal thama ajra, jadi cura bankiwan Ethiopia arsip kanat iatun, ni syaraf itu cura, kalau tiang arsip kanan isini fin syaraf anggaruk arsip kanat iat, jadi cura already Ethiopia kesat thama dolar itu toko, kerana banki ting arsip Ethiopia afurta misal detif allin syaraf thama ajra, jadi cura kanavu. Walit teriata je cura, wanti aplikasi ini kuni sini jadu baik. I walit teriata gara-garuma gudang kapani je cura. Syaraf amalak otabi ya ada datis itu lalacu ni dan desu. Kalau tidak walit galuba tu subai baik walit teriata je cura. Baik sim faedah jadi sini amana turuti anu jinggo tanif kalau tu mal fadha. Yo berno ni kuni sini titole namu otabrotif share gucuran nuwajinta. Kalau tu mal, bye bye.